Qopheesse. Mushkila yaa jamaa, wallahi homaa gochuu hin dandeenyu. Neetworkii istaaksii godhe maki. Sokeeta achi biraa sokkaame tokko. Buqqee tokko maal jettee bannaati akka malee taanee bar. Amma yoo nyaanne maal rakkoo qaba? Hin ta'uree wayi su wanti gaafa Itoophiyaan furtu wayi nuti furraan furru bar, akkuma biyyi tan waliin deemname akkasuma ta'uu qaba ree. Yoo akkuma amma gizee aftira sa'aan adda addaa san. Akkuma naam na waliin haasawaan jiran eeggan aboo loli loli na jechisiisa, aboo akka malee taanee bar iiddi boru tokko. Sarpiraayizii taanee bar addunyaa irraa kophaan nama dabbaraa iyyuu banna. Wallaahi sapiraayizii taane malee namni hundi ilaal magaalaan iid bar akka tokko Oromoon hundi bar ifiin haasawaa deemti karaa kana giseen deemu. Hay maali maali akkanni nuti warra toohidaatii bar akka jara ganda biraan nu geessu deeman maali. Nu limdii qabna isiniif iblaanyi malee nu amma durallee kophaa dabarsinee beeyna. Aboonis wallaahi jechuun biyyi hundi gisee soomana furee nutis waliin furuu qabna. Namni gaafa iida fixe nuti kophaa teenya akkamitti dirree dhayine Allahu Akbar Allahu Akbar jenna isa. Uummanni amma tarawee salaatu jira, har deemnee salaannu. Tarawih jira waan namaa jira. Taraayii maaltu salaatu jira, duwwaadha masgiinni gisee akkana namni hundi iida jeeti. Oromoo tafee malee masriin hima salaatti ka Oromoo illee tokko tokko madhaga warra ollaa masgiidaa jiru. Jechuun gaa namni taraayii hin jiru jennee waan sammuu keenyatti amannee. Yaa inni dhugaadha. Nu beektanii? Hmm? Nama nyaatu arginaan mootummaan inni dhaabar. Ammas akkana jaanii. Haa, ani amma dura arge. Shorxaan bor karaa makiina xinnoo shorxaan likki rabbii kan qabu kaaffeen tokkochi. Duuba kun jechuun gaa duuba kun jechuun shari'aa keessaa baanee jira jechuun kun jechuun kuni waan biraa tiree akkas ta'an namni yoo nyaate yoo Waan jan beektaa, isaan waan jasii dhaggeeffadhu. Bar masgiinni akkana jee boru nam tokko nyaatin jee jaani bar. Saayinsii isaanii dogongoraadha. Saayinsii Suudii jedhanii amananii bar saayinsii kennatu sirriidha. Qorannaa kennatu sirriidha. Akka isaan itti qoratan sirrii miti. Itti namannu yaan. Bareen gaddallee itti namannuu yoo kennan taane jedhanii dura himan odoo hin gahin, garuu akka tasaa walirra dhufe guyyaa wannoo ta'e caraqaan mul'atti. Amma as biratti egaa sheekonii fi warri lallaalus wal falmaa jiran naan jeeqa. Nuti jidduutti miskiinni miidhamne ree. Wal morman garuu mootu shari'aan dur maal jetti, dur wayi teeknooloojiin kun jira. Namuu akkuma biyya ofiititti wannoo laalee, caraqaa kana ilaalee, caraqaa yoo mul'atte hin fura, yoo caraqaan hin mul'atin guyyaa guutee fura jechuu furumtaa. Yaani dur illee durima jira waayizabee wantichi. Jidduu kanatti nuti wanti taane gaayyee xeerii naa isaa Qophii kennatti abalaashee bar soomni homaa miti, guyyaan takka qophii kennatti abalaashee addunyaa irraa kophaa. Barsani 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 bar waa meeqa goonisa. Kanuu osoo dura ta'e wayyaa bar. Biyya hunda dura osoo dursee ta'e. Iida Arafaa garuu iiddi Arafaa das nama itti ba'a asirratti beeyta. Yaa iidi Arafaan beekama. Arafaan asirratti Allahu Akbar eegala. Wayne wayne, mushkila kabiir, khalas. Rabbi sabrii isin haa kennu baqattooche, khalas. Garuu yoo kana booda jiini irrattee hin irrattu bakka. Uummata barra agarsiisa. Sa'aatii san laallame taree taraawiin hin salaatamu. Bor akkasitti baramaa oolu teennet tiktookii warra iidii laallaga. Rabbi obsa yaa kennu yaa maaki. Nama aarsu. Namni haaraan faana haaraan nullee bara san indee biyyuma akkam dhufnee ajaa'iba nutti ta'ee maal isa. Yaa gurgurri goone wayita ala kana gadi baanu shortaan laa ilaaha illallah ila akkanas ilaala hin nyaattaaf hin nyaattuu kenna. Aslan. Oromootutu alatti iyyuu jira. Kalaandariin isaanii wallaahi wabillaahi gaafa Ramadaana eegallu irraa 31 jechaa ture. Kanallee laalee har'allee malee fillee olaalu kalaandarii isaanii 31 irraa jijjiirama. Akka waan Baraanuu nama hedduun, namni hedduu ijoolleedhaanis akkana jechuun kaalaandarii biyyatti Itoophiyaatti immoo 30 jira, kaalaandariin akkasuma nu garsee naan jedhan. Ani immoo 31 maaliif garsee ni jijjiiran jee yaadee ture. Ani immoo kaalaandarii maal beeka useeti kaayee yaa'u jee yaadee ture akkuma kaalaandariitti. Garuu hin jijjiirre gaa. Guyyaa duraa 31 irra ga'an jira. Ama bakka warri hin Hin bitaa bituu? Waan qoqqopheeffatan nama ol dachaa saatallaa jetti. Yaa amma silaa waan biraa waan bangasuu barre garuu ni jiraami akkami gaa waan tokko mooraaliidhaan dirree salaataa. Iidii bikkuma hunda iida baramma. Qabna. Guyyaa tokko. Warri Ameerikaa hoo? Ameerikaa wajjin likkii nuu dhufa ammama. Jarri sa'aatii gaa sa'aatii. Isaanilleen ala dumana fakkaate iddimi. Jarri ala duma garuu mootu guyyaan wannoodha mire yeroo Itoophiyaadhaa kabajamu osoo hin ta'in yeroo kennatti irra walitti dhufa sa'aatii. No, walitti hin dhufnu nuti ammallee isaaniin. Sa'aa xiqqoo adda nu dura godhan jarri nu dura. No, nuti isaan nuti akkamin beektaa? Sa'a nuti furreessanii bar isaan iida godhanii bar dirree iidaa deemanii bar. Ee, nu dura maarree nu dura jarri. Because sa'a makriibaa silaa salaam sa'a iiddii dhumattee isaan bira iida ta'a. Sa'a nuti furre immoo isaan bira iida. Sa'a isaan iida godhu jiranitti nuti ganaa deemna dirree iidaa salaanii. Amma boru gisee nuti furru jarri iida godhatti. Saniifuu Ameerikaan inni dursitee jechuudha. Ameerikaan sagaxeen tunillee. Isa Ameerikaa irra duwwaa. Ameerikaa agaree kore. Warri Ameerikaa uu hin jenne. God bless America, God bless Oromiyaa ennaa barnu. Ameerikaa barinaa jaalachuu keessa dhabuu keenyatti harree arrabsinaa bara. Dhugaadha jaalala akka mammaaksi jedhe sani addoo bashoo jettan bashoon jaalala keessa ilmoo Hanga gurraacha wayyee faaraayee እንዴት ነህ? Nam eegaa wallahi Tiraampis nu aarsee jaa. Homaa gochuu hin dandeenyu. Aarruullee homaa ምንም ማምጣት አንችልም። Bakka meetii isaanii hiraaba qophee. Wallahi gudii ta'e ambaan gudiin ta'e mee hayyee nagaan tura. Ayyee yoo.